Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya har'anta nagaa guyyaa Iida al-Fitriiti. Guyyaa Iida al-Fitrii sababeeffachuun qophiilee garagaraati, qophiilee bashannanaa hedduudha qarqabanneeti asiif achi jenneeti gara keessan dhihaanneeti jirra. Maarree jalqaba irratti gaa hundi keessanuu hordoftoonni amantii muslimaa kanneen addunyaa guutuurra jirtan baga itti geettan, baga waliin geenne isiniin jenna gaa dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa osoo hin jennee lafa jirtanitti gaa baga rabbiin ittiin isin ga'ee waggaa guutuu naanneessee itti isin haa deebisu. Warra baranaa kan bara hedduu isiniin haa jedhu nama waan dalagateef ammootu waan dalagateef soomatee salaateef nama ittiin milkaa'u rabbiin isin haa taasisu. Rabbiin ammoo waan isin dalaydan nama anaa fi ittiin isiniin jedhu isin haa taasisu isiniin jenna. Sagantaa keenya har'aa keessatti gaa wantoota hedduudha nashiidaaleen hedduun bayanii jiran maashaallah waan nama gammachiisudha. Kana keessaa tokkoon isin affeerraa ammallee turtiin keessan nu faana haa ta'u. Ambaranaa goota galaanni haagee bareedee gammachuudhaan nu naagee. Ambaranaa goota galaanni haagee bareedee gammachuudhaan nu naagee. Bakatti keessanii gammachuun ayyaana. Bakatti keessanii gammachuun ayyaana. Kanaaf kitaabuutaan subii banee mana. Dirree ilaalanii gammachuu salaanna. Gammachuu salaanna. Nashiidicha isin affeerree ammallee deebineeti jirra. Maarree gaa qophiin sagantaa keenyaa sagantaa bashannanaa akkuma itti fufeetti jira waan ta'eef jecha ammallee turtiin keessan numa faana haa ta'u isiniin jenna. Ammallee nashiidaa dura dabretti aansuudhaan nashiidaa biraatti isin affeerra. Ammallee turtiin keessan nu faana haa ta'u kunooti. Baga siniin gahee Iida baranaatti gammanne gammada musliimonni hundi nu warra baranaa hambara heegeree rabbi nu haa gubu warra umriin ture. Baga siniin gahee Iida baranaatti gammanne gammada musliimonni hundi nu warra baranaa hambara heegeree rabbi nu haa gubu warra umriin ture. Rabbi nu haa gubu warra umriin ture. Nashiidicha isin affeerree ammallee deebineeti jirra. Maarree gaa qophiin sagantaa keenyaa sagantaa bashannanaa akkuma itti fufeetti jira waan ta'eef jecha ammallee turtiin keessan numa faana haa ta'u isiniin jenna. Mubarak Mubarak Eid Mubarak wa alayna wa alaykum Eid Mubarak Eid Mubarak wa alayna wa alaykum Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum Eid Mubarak walina walikum Eid Mubarak Eid Mubarak walina walikum Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum. Ikada fi gutan dardara bangutun biraftalan di hawani mangutun ya ba rahmata rahmata punogenye amata ya rabbi galata sif galata Eid Mubarak
كربي سنين جاي إتكاري خنجال الله يا الله إتكبرا قالت خير تقلتنا كل عيد على بالسلام أدرسه كل بقالو بدنا أدرسه يا فكر يا دستا يا دكا يا سلام يا تينا يا دكا اللهم صل على محمد خانت نجيس يا ربي سينجنا حمدي تولو مكيتين تاتي هندي وقال نجيس نانيستي خابا الفنا نتوفستي دادب كينيا مران فوبستي خانت نوغه إن شكرا الحمد لله ألف مرة ورم براناتي برغري يتاسيس يا ربي سيف لافتري بقى سنين جه عيد مبارك بقى ولين جه عيد مبارك إذني خكم وشو إذ مبارك إذني خنجاللا إذ مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولينا ولكم akka isin himuu kooni sagantaa keenyarraa bashannanaa nashiidaalee garaagaraatiin bobbooharaa keessa jirtan abdii qaba ammallee turtiin keessan dhufaanaa ta'u kan isin faana yeroo isin keessummeessuudhaan an leellisaa Oromiyaati kan irratti argamtan kun ammoo leellisaa tuubeedha. Leellisaa tuubii yeroo hundaa filannoo keessan subscribe gochuun ammallee miseensa isaa waan danuudha irraa argattu leellisaa tuubii keenya keessanii oda.